Qaamaa illee si argee, kiiloo kee illee ilaalee, akkam like futureiidhaaf na miidhama naa minchee mazzanee sitti hima, sii galee? Gaaf san garuu Kiiloon kiyya laal. Isuma dhugaa, amma dheerinni kiyya seentimeetira 70. 1.70, 70 kamaadha, okay. Hin qabame moo hin qabame? Afaan irra qabame wallahi. Kana caa jedhamu. Kana kamaa kinatti himte dhugattu. Jira. Dheerinni kiyya kiiloo 7, dheerinni seentimeetira 75. Ishis kiiloon kiyya ammoo kiiloo 75. No way. 75 miti, ni mirga isa dhugaa. Eh? Anuu 75ti, maal 75 irra isaa dhibbaa meeqa? Dhibbaa fi dhibbaa fi kiiloo 103 ture osoo ispoortiin seeniin dura, ji'a 6, ji'a 7 dura jechuudha. Wallaahi. Wallaa kiiloo gaafa Kuweet irraa galu kiiloo meeqa ture beektaa? Gaafa Kuweet irraa galu. Gaafa Kuweet irraa galu indoom yeroo san bareeda jiraa, kiiloo 95 ture gaafa Kuweet irraa galu jechuudha. Achi galtee Kaayiroo dhufte. Achi galee Kaayiroo dhufetti kiiloo 103 mazan. Aan ammoo foon kiyya caala maali beektaa? Lafee kiyya lafee ulfaata. Daabbaa kana na fakkaata. Daabbaan dubaa kun fudhatee nambar kiiloo baay'ee kaasa. Imagine waa baay'ee keessa taa'ame kun. Wanni baay'ee waan achi keessa taa'ame namni kiiloo baay'ee qaba. Hin jenne dhugamaa bar guys. Gin foon qaama kiyya yoo akkana na ilaalan kiiloo 80 waan ol taruun fakkaata. Lafatti garuu iyyuu lafee ulfaadha ammoo. Kiiloo 103 jechuun bara bakka alaa. What you mean? 180, 103, 103 jechuun bara shamarri takka kiiloo 103 jechuun. Yaa ana malaan achirraa jechuun. Oozaa us kaasu us. Amma immoo kiiloo 75. 75 haalaan tarta. Wallaahi hin taruu. Boru bakka miizanaa dhaqee walla viidiyoo waraabee si ergaa. Hayee 25 guys, 75 tartu guys. Walla 75 hin caalu. Amma qalaalame ji'a gahe 75. Yaa ispoortii illee waan jammartee maybe qannasuu dandeette, gin dammoo hin amanu 75 kana. Walla 90 noo, walla 90 miti. Osoo ispoortii ramadaanni osoo hin seenin iyyuu kiiloo 15 qannase. Anaa feeti wal qixate takka wayii dachaase 78 kana ooftan. No way. No way. 75. Anna lafee ulfaadha, akka malee lafee ulfaadha, gatii lafee ulfaadha. Illee lafee kana jabaadha ishee galee, anyway isaan 70 hin qabu, ani 66. Miidhama qabda. Ana ammoo gin ammoo akkasumatti iyyuu jechuudha. Ulfaatinni koo takkaa hojii na dhoggee hin beeku. Takkaa na dadhabsiisee hin beeku. Fooqii namaa darajaa 4 jechuudha. Gaazii badhadhee, bishaan baadhadhee, akka fedhetti Kuweetitti akka na argitan sanitti free ta'ee hojjedha. Free ta'ee, free ta'ee. Waa takka waan natti hin fakkaatu. Wama takka. Angeeree kuwaas ani yeroo kuweesan sin beeku barbaachisa. Eeguma kaayiroo dhufte baradheen. Huh? Ani yeroo itti Kuweet hin jiru sin beeku. No, gisee kun free ta'ee dalaga laal, free ta'ee akka ajaa'ibaa kanatti. Ani eeguma ati yoon dhufte si beek, eeguma ati Kaayiroo dhufte si beek si baradhe. Biyya turte kaati yeroo sana achas yoo dhufte malee. Biyya hin turre, like. Biyya hin turre garuu biyya biraa ture malee innaa social media TikTok kana baay'een fayyadamu biyya sana. Yeah. Saba sani malee akkamis wallaalle silaa saayonaa amee. Silaa qaa si fuudhe osoo qararraa si beeken, ammallee laa still nama danda'a si fuudhuu beektaa? Garuu osoo yeroo sanirraa si beeken qaa ta'u tokko immoo marma isaa cufisaa boo. Ammallee marra koo baree tuubiin. Wallaahi. Marra koo amma qofa waa tartee qabdi. Walumaa fooyyirraa miti kun. Si soquu isaa moo heerumta qaba Amma duraa. silaalee yeroo Oozaa laalu haawultii na fakkaata, haawultii nama du'ee Oozaa. Wallahi billahi bakka na muradhee ijoollee dhageesse isaa hoo. Ee muradha keessaa fudhaa siyaa ba'u. Bade Oziil. Xaatana raggaxaara jira kana taa'e. Wee. Bakka tokko isaas tabbasa malee yookaan Oromoo ilaalee yookaan Faranjii ilaalee jechuun. Faranjii ilaalee isaas tabbasa. Oromoon akkaataan ani itti jiraachuu fedhu akkaataan Oromoon itti na waliin jiraachuu fedhu samaa hin nama diriidha. Faranjii isaas tabbasa waan fi. Naamani. Faranjii isaas tabbasa naamani. Please, maal nyaatta? Maal nyaattee akka hin rafne? Shaayii yoo dhuge hin rafne, annuman rafaan. Nyaata kiyya ni nyaadha. Nyaatuma fedhe yoo nyaadhe ni nyaadha. Kaayachi irraa hafe ammoo qilleensi alhamdulillah sirrin naa ta'a, naa ta'e qilleensi bakkuma jiru iyyuu sirrin naa ta'e ani qilleensi. Nyaata irraa wanni an didu hin jiru, nyaanni kamuu naaf ta'a. Wanni naaf hin taane natti dhibee ta'u hin jiru. Galee. Hirriba kiyya yoo waan rafaa cinqaan qabu bakka yaaduma waan jedhamu sammuu kan koo keessaa hin qabu. Bakka yaada hin qabdu maal like family minaan Yaa. wal qabani.